oduu gammachiisaa sheer godhuudhaan wal bira geessaa maashaallah qofa komanti barreessaa maatiin sheekha keenya sheekha sheekotaa abbaan maddaa raashii shee adamtuula rakkoo biyya baqaa dhandhamuudhaan biyya baqaa masrii keessatti rakkachaa turan abbaan qabeenya oromoo abbaan bii kaapitaal hotel haaji badrii doolal ispoonsara guutuu ta'uun kanaadaan geessee jira maashaallah ulfaadhu galatoomi riskii gurguddoo harkadhu qabeenya guddaa harkadhu fayyaa ta'e jennuu barbaannaan dhugatti hedduu gammannee maatiin sheekha keenya sheekha guddaa gaara guddaa Afrikaa kan waggaa 80 ol hawaasa isaa keessa taa'uun too'idatti hawaasaa yaamuun diiniin hawaasaa tajaajilaa ture maatiin isaa rakkoodhaan waa hin malle garuu jiruun addunyaa tun rakkoo ni qabdi gaahii biyya baqaa keessa rakkachaa turan abbaan qabeenyaa bii kaapitaal hoteelii kunoo ispoonsara guutuu ta'uun kanaadaan geessee jira kanaadaan dho'ee jira maashaallah ulfaadhu enneen jirra akkanaa bar laal hayyuu fi beekaan qabeenya harkateesi hawaasaatii hawaasa isaatii jechuudha kanneen hawaasa isaatiin gammachiisaa jechuudha ulfaadhu enneen jirra sheer godhaan wal biraan ga'e hedduun gammadee akka gammadan isin guutuun abdiin qaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولي برادة لنقول دمت شير قرآن فجاسا ما شاء الله دعاء إسقورا شيخ ينعنا ماتي دنيا بس دعاء قرانا نمو قرانا أبتو شهادم تولاچون فونديشن إساتو إيقا توري أكسي بقى ماتي ساي رب ركو خيسا باسي warri kanaada akka simattanii simannaa oowaa gootanii fi nama tokkotu isaan guutuudhaaf ispoonsara ta'e waan ta'eef akka jechuudha sagantaas gootanii fi hedduu gammachiisan abdii isin irraa qabnaan isiniin jaa